harka fune dawottota dageffattoota qaanqee show yoyya nageenyi badada nageen keenya kan orummaaf kan jaalala bakka sinjirtin sinakkabu jira qaanqee show haftaamun lamun sagantaa qaanqee show harratti yaada laman ratti haasoo qabadde gama keessan nufeera gara dhumaarrattis gaafiif deebii waldaas awaasa oromoo amerikaa kaaba adde soofiyaa yuusufii wajjin gaafiif deebii gabaabduu see godheen jira sagantaa guddaa onkoloneessa yookiin baatiidhuma kana keessa gaafa 21 magaalaa waashingiteen diisii waayit haawusii fuulduratti hiriira guddaatu geggeeffama waa'ee sanarratti dubbanneerra osoon gama sanaatti hin ce'in yaada ani yeroo kana torban kana sammuuna nyaatu yaada kana fudhadheen gara keessa itti dhufeen jira yaadi koo kun waldaalee gurguddoo waldaa amantaa oromoo keessatti amantaa musliimaaf kiristaanaatiif waaqeffataa yaada koo irratti akka walii galan dhibbaa dhibbatti nan amana ergaankoonni guddaan garuu waldoolee kana lammaniif dhageettii guddaa waan qabdaniif humna guddaa waan qabdaniif isin lamman isiniifan ergaa qaba humna keessan humna waaqayyoon isinii kenne kanatti gargaaramuun garuu dirqama keessan yeroo qabdanitti humni keessan kun humna bilisummaaf ta'u humna tokkummaaf ta'u akka ta'u abdii guddaan qaba kanaaf isiniif dhaamsa guddaan qaba osoon gara sanaatti hin deemin haftaamuun lamuu waa'ee tokkummaa oromoodhaa fi waa'ee amantaa irratti muuxannoo maalii akkan qabu guddina koota wajjin akka maal keessa akkan dabarsa akkasin bartaniif duran sana isiniif tuttuqa ergiin kana dubbadde booddee akkana dhageessan yaadan dhiyeeffadhu kana akkanarraa fudhattan abdii guddaa waanan qabuufi innis bara 2003 magaalaa Winnipeg biyya Kanaadaa keessa ture yeroo sana baay'ee akka ammaa kana rifeensis hin dhumne dargaggeessan ture dargaggeessa yeroo itti utaalan waggaa 2003 bara sana geessan xalayaa tokko argadhe hojii dhumarraa galee guyyaa jimaataa mana sirbaa dhaquudhaaf anaa qophaa'u mana poostaa saanduqa poostaa kootii gaafa banuu xalayaan argadhe xalayaan kun kan naa barreeffame yeroo jalqabaatiif obboleettii koorraati intala obboleessa abbaa kootiirra xalayaan kun akkana jira haftaamuu fayyaadhaa nagaadhaa barri kun bara gadhee barri kun bara soraachisaadhaa yoo fuudha barbaadde nuti obbolaan kee otoo jirru maaloo jirjirtee hin fuudhinii durbi hedduu jiraa kan yeroof namatti gargaaraman kan jettu xalayaanaa barreessite akka bara kana feesbuukiin waatsaappiin vaayibariin hin turre yommuu sana xalayaa kana argeen xalayaa kanaaf immoo yoo waan na gaafattu jiraate naa bilbilnaan jettee bilbilaa wajjin na argite bilbillis mobaayiliin humna hin qabne yommuu sana mobaayiliinis hin jiru ture innaanin bilbileef maaliif jettee yennaan walisoo dhaqee naan jettee yennaan ijoollee oromoo babbareedduu durbaa baay'een argee akka ati fuutu barbaanna dubartooti hedduun immoo namatti waan gargaaramaniif jecha akka ati sana keessa hin gallee fi nutu sii fila obbolaa kee naan jette ulaagaa maal qabdaa naan jette ulaagaan koo hin jedhan yennaan oromoo ta'uu qabdi jalqabaan jedhan oromoo eessaa naan jette eessayyuu haa ta'u oromoo dhuma haa taatu hin jedhan ulaagaan koo inni jalqabaa kana amantaan oromummaa irraan qabu isiniin jechuudhaaf inni lammaffatu yoo yennaan amantaa immoo hin jedhan amantaa waan itti amantu waan fedhe haa ta'u hin jedhan surrakkina hin qabu yookaan natti dhufti yookaan ittiin naqaa hin jedhan akkasi tole naan jettee intala wayii surraa isaanii naa ergiin jedhan durba baay'ee jira waan jettee fi surraa isaanii naa ergiin jedhan sadiis afuudhas durba fudhataatu nan gammade gaama keessaan filadhee fuudhaa jedhe faranjoota wajjin utaala sana akka ammaa miti baasii tokko booddee poostaan na qaqqabe poostaa kana gaafa hin banu surraa sadii keessa jira suraa kana gaafa hin banu durbuma tokko natti ta'e innaan ija kooti immoo ija koo miti lafan ka'a deebi'ee ni ilaala boris la ilaala deebi'ee ni ilaala tokkuma natti ta'e maaliif suraa isaanii naa ergiin jedhan kan hin jedhe nama lama sadii afur jechuu kooti kan na qaqqabe suraa dhuma wal fakkaatu sadii yeroo adda addaa ta'e namoota tokko hiriyaa koo bira dhaqee immee kana naaf ilaalee innaan gaafa laalu namoota tokko naan jedhe akkasi obboleettii kootti bilbilee maaliif akka gootaa innaan kanasiif illee kanuma fuudhii naan jette akkasi naafiltanii oromoo ta'uu see'oo hubattanii oromoodha abbaan see nama gindabarate haati see nama hilluu abbaa booraati isheen immoo kan dhalatte jimmaatti kan guddatte finfinneetti afaan oromoo sirriitti hin beektu
hadaan isa baris oromo raad surra kana ta konjiru idil heddun gammade sababinsa oromo mfeda sababinsa oromo fuu barbada jireenya ko oromo jingochuu barbada oromo esa kaabato kibbato giddu galeesato anaaf gati ta kon kaf oromo oromo tambe ka wanteef hala jireenya guddina kooteti akkuma sanate waaqayyoon gode wolfuune hinnufte waggaa kudhan waliin jiraachaa jirra ijoollee babbareedduu lama horre waggaa kudhan oromiyaa urguufnee jiraan waggaa kudhan utuu mataa waliin dhukkubsin utuu waliin lolin wajjin jiraachaa jirra sababii an ittiin ilaale sababii amantaaf gandummaa osoo hin taane sababii oromummaati filannoo kootu oromummaa ta'e oromummaarra dhaabbannee yoo falmanne waaqni waan hundumaa akka inni nuuf guutuun bare ilaalchi an ittiin ilaale ilaalcha ijoollee ganda koo ta'uu qabdi ilaalcha amantaa koo ta'uu qabdi jedhee waan ilaale tokko hin jiru oromoo hataatu intala oromoo hataatu jedhee fuudhe yeroon fuudhe sanatti prosesii waggaa sadii natti fudhate waggaa sadii booddee waan baay'ee keessa dabarre namoota nu gargaaran jiru har'a sana dubbachuun barbaadu ergaan namootarraa asiin hiriyoota kooraa natti dhufu mucciyoon kun yoo biyya kana dhufte waliin beennuga. Ani seen beeku seen nan beektu mucciyoon kun yoo dhufte sigantii naan jee namni naagantu rakkina tokko hin jiru intala oromoo tokko biyya kana fide jireenya see yoon geeddare anaaf injifannoo guddaadha jedhe waaqayyoon nan qaanessine hin dhufte walii wajjin jiraanne har'a oromiyaa urguufne walii wajjin jirra ilaalchi oromummaa ani qabu kana fakkaata gara sirbaatti gaafa deebinu. Albeema koo hojjechuu gaafan biyya dhaqu artistoota oromoo hedduu hojjetan oola albeema koo keessatti yoo dhattan ilaaltan simbulee keessatti artistoota tokkummaa oromoo akka inni urgaa'uuf keessa jijjiranii Adnaan Mahammad Abbuu Zallaqee Hacaaluu Hundeessaa Abdii Nuuressaa Nugusuu Taammiraat Addisuu Furgaasaa Addisuu Karrayyuu Shaakkisoo Anwaar Badhaanee namoota hamma kana keessa jiru ilaalchi oromummaa kootii kana fakkaata Kadir Martuu jireenya hedduudha warri maqaan dhahinis jiraachuu malu albeema tokko keessatti artistooti oromoo kuni horii kaffaleefin dhufeenaa hojjetan otoo hin taane jaalalan ilaalcha oromummaaf qabu isaaniin gama kootti dhufe akka hojii kana irratti na gargaaran godhe ilaalchi oromummaaf qabu isa kana oromummaa urgaa'u namni tokko nama ta'ee namummaansa gara maqaa biraa akka inni geeddaratu kan barbaachisu gaafa waan lama ta'ee duwwaadha namichi sanaan nama jennee kan waamu habtaamuu ta'ee kan waamamu gaafa qaama guutuun jiraadhudha. Qaama koo keessaa gaafa tokko hir'ate maal jedhama handikaap jedhama qaama qabu kana keessaa harki tokko yoo narra hin jiraanne yookiis miilli tokko yoo narra hin jiraanne qaama koo kana keessaa tokko gaafa hir'atu warra qaama hirruu maqaan habtaamummaa sun hafee warra qaama hirruu lammaffaan namni kun gaafa du'u maqaan isaa geeddarama. Habtaamuu ta'ee isin fuuldura kan jiru daqiiqaa lama booddee yoo du'e maqaan isaa reeffatti geeddarama waan lama kana duwwaadha namummaa keenyarraa maqaa keenya kan nu jijjiirsisu har'a biyya keenya oromiyaa kan godhe kaabaaf kibbaa ba'aaf dhiyaa walitti dhufe giddu galeessa oromiyaa taate oromiyaa kanarraa tokko yoo baate maqaa biraa godhatti malee oromiyaa hin jedhamtu diinni kana addaan diiguu barbaada. Seexanni kana addaan diiguu barbaada biyya keenya oromiyaa kaabaaf kibba ba'aaf dhiyaa giddu galeessa oromiyaa maqaa kutaa kutaan naannatti hin tolu warri kun walitti dhufaniiti oromiyaa kan jedhan tokko yoo keessaa hir'atte garuu maqaa biraa qabaachuu qaba kanaaf maqaa kanaaf falmina kanaaf yeroo hundumaa waa'een tokkummaa kan natti dhagahame haasa'uuf. Tarii har'a hin jiru naan jechuun maltu dhufuu mala ta'a mootummaan Itoophiyaa har'a seera adda addaa oromiyaa keessatti baasaa jira
ummata isa jara jiraniif ummata citizen isa qabaniif yeroo sana fixate immoo waan addaatiin gara diyaasporaatti dhufa hojii adda addaatiin dhufa namoota hedduu qaba diyaasporaa keessa warra lafaan ija jaamse warra investimentiin ija jaamse hedduu qaba warra kanatti gargaarame addaan nu diiguuf dhufa addaan nu babaasuuf dhufa addaan nu facaasuuf dhufa argaa jirtu waan mamaxxanfamaa jiru viidiyoolee gaggalakkifamaa jiru kana dhufuudhaaf deema kana jalaa akkamittiin ba'uu dandeenya kana jalaa akkamittiin gara fuula duraatti daangaatti goonee haxarii itti ijaarree eeguu dandeenya waan jiru irratti hojjechuu qabna oromiyaa ummata oromoo akka oromootti kan jiru seenaa xiqqoomiin kan qabnu seenaan keenya bal'aadha tarsiinoo lafa keenyaan addaan nu babaasuu barbaadu yoo xiqqaate ergin biyyaa dhufee ergin oromiyaa irraa bahee gara shan afur shan deemeera yeroo deeme hundumaatti biyya koo oromiyaa adda addaarran deemee ilaala yeroo naqe hundumaatti tarii isa tokko dhaqu kamiseen naqa isattaan immoo dirree dhawaa afaan naqa isattaan immoo jimmaan naqa isattaan immoo arsiin naqa biyya koo daawwadha biyyoota koo sana gaafan arguudha gammachuun koo har'a lafa diinaan kokkee wal qabanii walitti albaasaa jiran ajjee kana dhaqee argeera dhaqee arguutti har'a gaafan guutummaa isaanii dhaguu keessi koolaa gammachuun manan jedhan na qaba sababi isaan ummata kootachi jira firootan baafadhee namootan bebbeeku jira bakka dhanne hundumaatti biyya kana qabdutu har'a karaa diyaasporaatiin wayyaaniin addaan nu diguudhaaf wayyaaniin addaan nu facaasuudhaaf yeroo dhagara yerootti dhufu tokko isa kana gama kutaatiin kan dhufan warra iistii warra weestii warra jinni warra maalii kun hin dhufa hin dhufa gara fuula duraatti akkamittiin kana jalaa haxirii ofitti ijaarree eegna ummata oromoo biyyaa keessa hin jiru nan beeka diyaasporaa keessa babaqqalee garbaa jedhaniiru hayyootaa fi beektota ittiin jaamsuudhaaf lafti jedhan afaan ittiin qabsiisuudhaaf jedhan hedduu lafaan afaan qabsiisanii manaan afaan qabsiisanii nu diigsan nu keessa ergamanii hedduu keessa jiru bakka hedduu keessa waldaa kiristaanaa ta'e waldaa musliimaa ta'e bakka hundumaa keessa kan facaanii jiran wayyaaniin bakka hundumaa irraa nama qabdi kanammoo yeroodhaan bira geessu waan keessa darbe wanta kanaafin kan asitti gadi fageenyaan haasa'a gama amantaattan dhufa amantaa hiriyaa koo tokkotu mucaa baddeessaati harargee keessaa fuudheen wallaggaa dhaqee sorsaa lammiiti wallaaltanii isuma baatii waggaadhuma darbe kana keessa fuudheen maatii koo bira dhaqe beekii gaafa dhannu beekii keessaa koborri achi gaafa dhannu akkuma aadaa ta'e barcaatu jira utuma teenyu obboleessan qaba mucaa obboleessa baakooti maqaan isaa daaniyel jedhama utuma teenyu ka'eedhuma gadi ba'ee istinjaa isaa godhatee dhufee a'uudhu billaahi mishee xaawula jiru bismillaa yeroo salaatatti fufe isaan hiriyaan koo inni baddeessaa irraa dhufe soosaa isin hin jiru na bira jira rifatee ija keessa akkas ilaalee anaan ija keessa ilaala maal taatee hin jedheen hayi aboo naan jedheen naan isin waanuma addaa qabdu naan jedhe maal hin jedheen daaniyel nama jedhu nama salaatu asumatti hin argee naan jedhe maqaan isaa daaniyel hin salaata asumatti hin argee naan qotto dhageetti warra koos ilaaleen abbaa faadha koo biras fuudhee gaafa naqu isaanis hin salaatu arge irraa jeffate innaan kana duwwaadhaan jedheen kottu magaalaa keessa deemne magaalaa gaafa agarru dunkaana warri qabanii mana shaayifaa warri qabanii magaalaa koobor sana keessa dhugaa rabbiin isin hin jedhan isin goyoomsuu yookaan isin sobuudhaaf miti nama arsii dhufe jira nama baaleetu jira nama jimmaatu jira nama ginda birat faarraa dhufeetu jira oromiyaa guutuu achitti agartu oromiyaa guutuu magaalaa sanatti harargeerra kaacha maalii meeqa warra qabantu ijaarota meeqa jirachi oromiyaa guutuun achi jira amantaan
gama kooti akkuma siifte be ana amantaa kiristaanaan qaba. Haadhaaf abbaan koo amantaa musliimaa qaba. Guyyaa tokko tu waliin lolin wal kabajne amantaa waliin wali eegne dhugaa rabbii manzumaa daqiiqaa shan yoo dhaggeeffatanii faarfannaa daqiiqaa shan kan koo dhaggeeffatu turan. Isin baasitu hin taane faarfannaan dhaggeeffadhu kaaseta daqiiqaa shan shan hin dhaggeeffanna. Waan akkasii keessatti guddanne walabummaa amantaa akkasii keessatti guddanne wal kabaju 93 keessa ergaa adda bilisummaa Oromoo chaartarii ba'ee manatti deebi'e sana boodan achii deeme. Baatii tokko sanaa soomana 93 kee ture baatii tokko guutuu maskiida dhaqaan ture. Ijoolleen musliimaas chirchii gaafa xinqataa gaafa maalii chirchii waliin dhannee achi bula. Amantaa akkasii keessatti guddanne. Biyya akkasii keessatti guddanne. Magaalaa akkasii keessatti guddanne. Magaalaa uummanni Oromoo walitti urgaa'ee walii wajjin jiraatu. Uummata wal kabaju keessatti ilaalchi amantiif qabullee kana. Gama kootiin kana haa ta'u, maatiin koo kana haa ta'u, uummata wal kabajee walii wajjin jiraatudha. Uummata wal jaallannee walii wajjin jiraannudha. Akkas keessatti guddatte. Kanaaf gaafa namni waa'ee amantiif waa'ee gandummaa kana xarak jiru nan kolfa, nan kofalsiisa. Guddina keenyatu kana. Guddina keenyatu kana. Kana keessatti urgoofnee guddanne. Haala jaalalaatiin kan eenyuun nu barsiise abaa'udha. Abaa'uun nu barsiise. Kana keessatti akka guddanne wal jaallatee wal kabajee isaanis kanaafan galateeffadha yeroo baay'ee. Kanaaf gara waldaa sila isiniin jedhetti waa'ee amantaa irraa dhiggeen kana tuqee gara waldaa amantaa kiristaanaaf musliimaatti yemmuu hin deebi'u humna guddaatu isin harka jira. Paawuliin guddaatu isin harka jira. Kan waaqni isinii kenna. Kan uumamaan fudhattan. Kan rabbi isin dhaga'u. Kan namni isin dhaga'u. Waldaalee kiristaanaa musliimaa kun isin dhaga'a. Isin har'a nuti har'a waa'ee dhaabolee Oromoo tokko ta'u nuti dubbachuu hin qabnu. Isin harka jira waan hundumaa. Uummata Oromoo walitti nagaa gochuudhaaf. Uummata Oromoo. Dhaabolee Oromoo waliin nagaa oolanii waliin Oromiyaa isee dhiigaa jirtu kanaaf akka isaan qabsaa'anii fi humni guddaan isin harka jira. Isin dhaga'u. Namni isin dhaga'een hin jiru. Chirchii dhufee namni lubachii hin dhaga'een hin jiru. Maskiida dhaqee namni sheekachii hin dhaga'een hin jiru. Humna guddaatu isin harka jira. Qabsoo Oromoo bilisummaa keenya akka inni shaffisiisuu fi paawurii guddaatu isin harka jira. Sana duwwaa miti jaallannoo jibbinus Oromiyaan ni bilisoomti Oromiyaa bilisoomte keessa immoo uummati kun wal jaallatee walii wajjin jiraachuudhaaf egeree gara boriitiif har'a isin lamman waliin mari'achuu qabdu. Isin lamman waliin teessanii haasa'uu qabdu. Uummata afaan tokko dubbatudha. Uummata rakkina tokko waliin qabudha. Uummata bakka tokko waliin dhufeedha. Uummata yeroo hundumaa waa'ee saba keessanii bo'aa jirtanidha. Gareen lammanuu walii wajjin dhuftanii teessanii mari'achuu qabdu. Dhaabolee Oromoo duwwaa miti. Dhaaboleen Oromoo akka isaan tokko ta'anii fi murteessaan isin. Uummanni Oromoo tokko ta'ee bilisummaaf akka inni qabsaa'u murteessaan isin. Humna guddaatu isin akka jira. Yaallee warra kaan xiinxalaa siyaasaas yaallee hoogganaa dhaabotaas yaallee amma garuu isin harka jira dubbii guddaan harka keessan jira. Isin dhuftanii waliin teessanii isin dhuftanii waliin mari'attanii uummata kana akkamittiin rakkina jiru kana keessaa akka baanu isa didu abaartanii isa fudhatu eebbistanii geggeessuun bobbaasuun humna guddaatu isin harka jira. Kana gochuuf isin lamman walitti dhuftanii mari'achuu qabdu. Sheekota qabsaa'ota akkasii barbaanna. Luboota qabsaa'ota akkasii barbaanna. Warra waa'een saba keessanii halkanii guyyaa isin boossisu. Warra waa'een saba keessanii irriba isin dhoowwe. Warra waa'een uummata keessan waantiin har'a jireenya isin dhoowwe. Warra bifa keessan isin irraa deeme. Chirchiin kana booda mana bo'ichaa duwwaa ta'uu hin qabu. Maskiidii kana booda bakka imimmaa itti dhangalaasan duwwaa ta'uu hin qabu. Bakkatti galateeffannee manatti deebinu ta'uu qaba. Kanammoo harka keessan jira. Waaqni isin dhaga'a.
abule oromo garu harra maqab bitlatani asif achi deeman kana walitti fidurafi ango kudan sirka jir kana boda himbarbanu daba nuga mamattan fanne maqa demokrati maqa bilisuma maqa walabumatin daba heddu jir warrajiran kana akamitti walcina deem sista harra rakkon dararam ummata kenya raga ajru guyyaada gara guyyaatti nu yaaddessa jira diinni kana booda waan hedduudhaan gara saba keenyaatti dhufa akkuman sila isiniin jedhe heeraaf seera isaanii biyya Itoophiyaa keessatti baafachaa jiran keessatti iyyuu ilmaan Oromoo fi naannoo Amaaraa irratti baasaa jiran gaafa xumuranii gara dayaspooraatti dhufu amantaadhaan gandaan waan adda addaatiin addaan nu baasuuf dhufu kana hin dhufu shakkiin qabaatina diaspora karatti nu dhowuu danda'an waan kana lamman duwwaadha har'a garuu yoo waan kanatti qophoofne teenye eenne bornungaa ka'u viidiyoo xeengadda namni wayii maxxansa tokko gaafa namooti natti dheekama maaliif wanta kana maxxansitee naan jedhan bareedaadha namni sammuusaa haa dubbatu sammuusaa gaafa namni dubbatu nama sana eenyummaa isaa barta eenyummaa isaa ergi barte irraa of eedda rakkoo tokko hin jiru har'a wanti nu sodaachisu bofa isa citaa keessa jiru sana sodaanna inni fuuldura sitti dhufu waa siin godhu baadiyyaa biyya gaafa ture baadiyyaa keessa gaafa deemu bofa wayii jira maqaan isaa buutii jedhamti buutiin kuni caakkaa keessa dhokattee yoo waa sitti facaaste qaamni kee dhidhiitee hin duuta yoo garuu jaan agartee waa siin gootu buutii dhokataara rabbiin waa eegu. Kan namarraa citee namaaf gara lafa namni namaa naanee ajjeesetu kolfa. Hin boonyuunu gahaa baraan bohaa nafnu waadaa jiru cabsii ol deebinee rabnu. Uuu jette haati ilmaan lamaan waliin gaggeessite. Jira otoo eegdu kan du'aa si matte. Uuu jette Oromiyaan tiyya kan ilmaan shee dhabde. Jette lammii nagaan bahe kan ormi adabde. Sadeetti malee jira mana bu'ee kareeffi koo galee. Kaayyoo galmaan gahaa keenya duutiin ollee karaa takka nafne kan waliin eegallee. Mirgi bilisummaan manatti nuunubu hammi dhume nam tokko hafu. Du'a faramne gabrummaan gobsinu dhalaaf dhalchaa ishii ofirraa dhoomsinu. Sagantaan itti aanu Adde Soofiyaan Yusuf waldaa hawaasaa Oromoo North America Amerikaa kaabaarra qabadheen jira. Isaan wajjin turtii gaariin siin jira. Fayyaanaaf ta'a. Yaa baasaa jiru tarkaanfi cichimaa irratti fudhachaa jiru
Opidio dan kita yang nanti jangan kau yang ini berancang. Opidio dan kita yang jangan kau kenal. Opidio dan kita yang kami cuma beracun. Jo pasang ini pura tamu saya amat jana. Tahu me di balacun itu ni. Tahu me di balacun itu ni saya nak jatani je. Anjir aduh eno yok sayu tani kena kalman ke. Sayu tani kena kalman kau ni mo. Dengkama tokon tokon kenyal. Dengkama umat apa kena jiru. Hal apa yang baca nami nami jolle kena kabe sampu harus. Unda kenyal tu dahina kena kabe. Mena ni dahina kena nami jiru. Dahina ku kah kenyal meti. Okolen ni kenyal meti. Wayanen. Wayanen. Numbul cido. Wayanen. Numbul cido. Numbul cido. Angkot. Dandeti. Dredurse kesumman kanke show harra walda awas oromo north america ra de sofian yusuf bagana gangara kanke show tiluften sigira anellen ire tanala kanitani asetti patte wayo mataqiya dubbetuda bankoda irratti kudajjecha baye singala tumbetta me awaso kan da wotto ta kanke show jubul baro fakata wotta de sofia ne nyura gen ketsen walda waso romuno da america ke setimal ade sofia chef isa yusuf nanjani anellen jiratu magala minnesota magala la ku minnesota jam to kesta simple jiratta obalawakiya kan dira walin board member ida walda waso romo North America ti one man kenya nu rabar badu hunda gite gite ti wal kunnam akanuma tawratti qanqeshon arantana asitti interview da riyamu kana baye ti gamade tin jira samne oromo da bikajurutti bi ala kaysatille bi kaysatille aka nuquba qabatan halkane guya isayanne wa isani tolu wa lumata kenya tolu wal maridan hojjecha jirra tanuma akkano qoba qabatan malibi halkane guya hirrafnu wae umanne kenya tiju izi amman tana kaysa gadda gudda kaysa jirra mal budu dandenya akkamit isan cina dabachu dandenya wanjun halkane guya wal marihacha jirra waqa ayo nugra haddabatu rabbin nugra haddabatu maghfiranu habusu rabbin bilisumatenya nu haddaqabunja tole ade sofian onkolodin se gafa diddemi tokko magala washington dc ke satti saganta addaqabdu mewai saganta sana mali kayon saganta sana mo malakate umatoro motivutu nuusite onkolodeta diddemi tokko bara kumala mafi kudaja sabni oromoda kan akawan adunya rahin jirre sanni duguga wanti sani kudatani kan lafakayatan ummata oromo ratti isani radda ummata kenya gombi ara itti darbudan ummata afanfan jaysun itti ansani iyiti dan ummata rukutudan akka jiranitti ummata kan kula duran ammo harkan le dibudan ummata kan halleya kai tatti fitani kam rasa kan fitani nama nanno ibbasaddeeti tanatu dume jani nutiasi halkan guya hirrafnu ilman qamna biya nama kai tajirra bogga gadibane kana makane ani halkan walakka kai iman kiye bikai sanke sanittilale lale boya bune halkan maalifi ilmaan ma kayl maankin halkan ibuya waan akkana kun kan ummata kenyarratti sanyi dubu kan waan ummata kenyarratti gize era da amma kuno barato ko irratti deema jiru
kanu makubatu dani mangisti Amerika kofo sohi tei ummata Amerika minille akana sabakainya mangisti tungoda jerti nubeha nubera dabadda wan ummani asi hojjate gibera kapadukana akka irradabden agarte isa malaka kana fudni ummata kainya mpita jerani kohu kofo sohi tein ammalle atitti halkan lama halkan sadi qoqomale White House duratenye akka ummata keenya solidarity isaan rakkina jiran kana agarsiifnu kana murteeffanne kanaaf achitti yaanaa jechuu hedduu sin galateeffannaa kaayyoon sagantaa kanaas nutti hundeettaa mee waan wal fakkaatu kun kanaan dura waan akkasii hojjettanii jirtu magaalaa kam kam faatti ta'ee jira amma dura gizee gizeetti akkuma beekamutti mangistiin Itoophiyaadhaa kan abbaa hirreedhaa ummata keenya halkan guyyaa hin jenne ifatti hin jenne dukkanatti hin jenne ummata keenya fixaa jiru. Kana gizee hedduu baanee Waashingtan DC'ttis baanee jirra, New York'ttis baanee jirra, kutaalee Amerikaa kan keessatti kutaalee hunda keessa baanee jirra, addunyaarrattillee baanee jirra. Kana dattillee akkanumatti godhamee jira. Gizee adda addaa bahamee jira. Kunigaa kanumatti itti aanuudhaan kun qofaa jechuudha. Hiriira baanee waan nu godhan osoo hin taane uummata keenyaa wajjin akka jiru, akka dhukkubni isaan dhukkubsatinullee akka dhukkubsu kana uummata keenya beeksisuudhaaf, qalbii isaaniitillee jajjabeessuudhaaf, ammallee alagaadhaan nu quba qaba. Baadha malleen isin kennitaniif kan hojjata jechuudhaan gizee hedduu wanni kun godhamee jira jechuudha. Sagantaan onkoloneessi 21 jiru kun guyyaama tokkoof immoo guyyaa meeqaa fi sagantichi mee bal'inaan maal fakkaata? Maaltu geggeeffama? Maaltu taa'utu bal'istee daawwattoota keenyaaf ibsite? Sagantaan kun hiriirri guyyaa tokkoof ta'a. Hiriira boodallee wal marii jira. Sanirraan itti fufee ammoo halkan ala buluu qonqoomalee ala buluu halkan lama halkan sadii qonqoomalee ala buluu White House dura santu jira sagantaa bal'aatu jira abdiin keenyaa akkuma nuti dhukkubsannutti sabni Oromoo kutaa jiru hundaa biyya jiru hundaa dhukkubsatee nu waliin bal'inaan akka takkaa hin bahinitti akka takkaa hin godhaminitti har'a gaddi isaan itti dhaga'ame kun akka addunyaan beektuufitti mana isaanii dhiisanii hojiirraa fiqaada fudhatanii akka uummanni kun bahanii nu waliin dachii sossoosan abdii qabnaa jechuudha. Adde Soofiyaan hedduun si galateeffadhaa. Kan biraa immoo mee dhaamsa uummata Oromoo North America keessa jiruu fi akka isaan qophii kanatti dhufan hirmaataniif dhaamsa qabdutu dabarsite. Dhaamsinni nan sababii yaa dabarsu. Nuti yoo arra hin dhukkubsanne guyyaan dhukkubsannu hin jiru. Maaliif yoo naan jettanii laaltanii jettu uummata keenya akka faranjii jettu maasikar godhatu. Uummata keenya aanoleetti nu fixanii jiran lola calii jalan qotu. Takka du'arraa illee hin oolle. Ammoo du'ni ammaan tanaa kuni du'a addaa. Maaltu du'a addaa isa godhe? Osoo uummanni ayyaana isaanii kabachisiisu kabajatu iddoo filamte sunitti nan bahee deemuu osoo rabshaa hin godhin osoo waan tokko harkaa hin qabatin uummanni kun ayyaana sun kabaju iddoo sunitti kan yaa'an bombii itti facaasanii rasaasaan rukutanii harkaan ammoo rasaasni osoo nafin harkaan ammoo dhiibanii uummata hallayyaa keessatti guuran. Agartee akkuma duraan jaan sunitti saba Oromoo kan majooritii jaan sun manooritiitti deebisuuf kan lafa kaayyatan suni osoo addunyaa hin sodaatin osoo nama tokko hin sodaatin agartee uummata fi hangam takka akka nurraa qaban agartee ifatti addunyaa duratti nu agarsiisan jechuudha. Namni har'aan tana kanaaf dhukkubsatee hin bahin. Agartee tokkummaadhaan sabni Oromoo bikka jiru kutaa jiru isteeta keessa jiru hunda
arqa bahe yoo kana tachii sossoose saba isaa kadhume kana addunyaatti hin agarsiisin gizuma agarsiisanuu hin qabuun jaa gara kiyyaatiin wanni dhaammadhu it deebisee itti deddeebisee baha ka charchii keessa jirtaniif lafarratti hin hafina biqaada fudhadhaa baha dominaan akkaataa barbaachisutti bikka jiru daa'imman illee guurannee akka dandeenyu bikka jiru baanee sossoofnee agartee warra hojjechaa dhibira nurraa guuraa ummata kana itti kannee qawwee isaan itti kannan deebi'anii ummata keenyaan ficcisiisu kana yoo arra dachii sossoofnee isaan agarsiisuu baanne faayidaan keenya maalii if gaafachuu qabna agartee dhugaa amma duraas baane namni baane hiriira baane waan akka faayidaan kan nu geenyu jiru warri jiruus ni jira ta'a. Ammoo saba keenya akkasitti lafarratti rashanan sun yaadachuu qabna laaluu qabna agartee guyyaa sadaffaa kan guyyaa sadii guyyaa afur guyyaa shan yoo har'aan sana uummata keenyaaf nuti if qabne wanni tokkollee wanni nurraa irratti hin jiru. Mee haa agarsiisnu uummata keenya isiniin jirraa isira jirraa isinii waliin dhaabbannaa quuqaa isinii waliin quuqamaa jirraa haa jennu haa baan. Haa dachii sossoofnu haa faranjiin nu gartu haa agar warri filmaasaa fi warri filannee achi kaayyanne sunis haa nu argu filannee ka waayit haawusi kaayyannees haa nu argu eeggadda dhaqeefi mangistii sun faarsee gale mangistii sun waan gootu arguu qabu kan arguudhaaf itti bahu qabu tokkummaa agarsiisu qabu waan nu iddoo jiru yoo jiraate dhiisuu qabu saba keenyaaf tokkummaan baanee dachii sossoofne. Agartee tokkollee mana jalatti osoo hin hafne tokkollee nu biqaala fudhannee bikka jirru haa baanu tokkummaa keenyaan haa agarsiifnu haa saba keenya bira dhaabbannu bahaa hin hafinaa isin hin jaa bikka jirtan sossoohaa konkololeessa guyyaa 21 bara 2016. Addi Safiyyaa hedduun si galateeffaddaa horii bulee mee gara fuula duraatti sagantaa biraa maal qabdu gara fuula duraatti kanaan alammoo wanti biraan isin qabdan jira. Sagantaan nuti qabnu hedduudha. Maaliif hanga sabni keenya bilisoonnutti bikkatti rafnu hin jiru bikkatti hafuura baafannu hin jiru waan adda addaa hojjechuuf wal mari'achaa jirra guyyuu walitti dhufnee wal mari'anna. Sabni keenya maal nurraa barbaada maal godhuu fi qabna itti aansinee kana booda hoo maal godhuu qabna jennee guyya guyyatti wal mari'achaa jirra waan barreessuu barbaachisus barreessaa bika erguun barbaachisu bika geessuun barbaachisu hundatti facaasaa jirra agartee wanti guddaa qabna uummata keenya bira dhaabbanne isaanii wajjin wal aansoo godhu hanqabitti teessu bilisoomtu bikkatti rafnu hin qabnu hiriiroo guddaa qabna. Rabbii wajjin ishaa ammaa biisnillaa ta'aala wanni niyyate hundinuu rabbiin bikka nuuf geessisa hojii hedduun nu afataa waan hedduun nu afataa hojii itti jirraa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota kan keessoo keessummaan koo Adde Sofiyyaa Yuusuf waldaa hawaasa Oromoo Ameerikaa kaabaarraati sagantaa onkoloneessa 21 bara 2016 magaalaa Washingtoon DC'tti qabame irratti kan haasa'aa jiru. Mee Adde Sofiyyaa dargaggoota Oromoo yeroo ammaa North America kana keessa jiraatan hedduun isaanii bifa adda addaa irratti hirmaachaa jiru hawaasa keessatti warroota afaan Oromoo hin beeknee fi yaadamma jiru kana cunfitee mee afaan Ingiliffaatiin akka dabarsituun si affeera. Thank you for inviting me for giving me this opportunity. My message for young Oromo youth, that's including ladies and gentlemen. My message is strong. I hope you hear me. I hope you take it to your heart. Today is not the same as before. We are dealing with different situations. Very, very extremely different people, different ruler that one we're going to minus it down to the minority. The reason they massacre our people on Erecha
is one of them. As you know, our people massively in jail. In every area, new jails being built every day. That was that purpose. You have responsibility as an Oromo youth. Not just a responsibility. You also have an opportunity for you people who call you a day and night to be there for them, to be eye for them, to be ear for them, to speak for them, to vote for them. You need to unite from east to west, from north to south. You need to unite more than ever before. You have an opportunity to help your people, to help your countrymen, your children, your country youth. You see it, even if you don't understand the language, you see it everywhere. They're being killed day and night. They're being killed in all the corners. You need to get up. You need to get up. You need to unite. You need to scream for them. You need to talk for them. You need to write for them. You need to speak for them. That's my message. Use all the knowledge that you have. Everything that you learn in high school, in college, in universities, use it to help your people. That's my message. Thank you for listening to me. Adde Sofia hedun sigarate fadda horibuli ga hala amma yero amma saganta ke sahira dubanneera saganta ke ngara golo bujala ke nejira qero oromo yero amma biye ke setti dina fundura dabate oromiya daf lemmi ke nyo falma jiruf ummata ke nyo biye ke sa jun kurfa ma jiruf erga qabdus qarar makanan akada barstun sia fera erga na ne qabu qero da ya qero Ola bula, tura, barabaran, ili sumantu fadjusti, oromo toko gozi, oromo khaba, takhibbati bide, khakhibbata khaba gaysite, waliti bide oromo toko gozi. Abshirji si jina dirra, si jina la banna, kalbin sin chabini, ipodal debini, ili summan, si harkajir, shana chakhe harkajir. Butachu male humas in hafne. After hadutes iga ene hafanda. In hafo kajut. Kajiratus istifu. Istifu vivi kajutu in sodate si jenada abanna. Al kaniguya sif waiwana. Al kaniguya sif tibbanna. Sibra jirra. Abshurji. Inshallah. Biznillah ta'ala. Yorubin jay. Niyan teni usamsi. Hedun sigalate fadda Adde Sofia Yusuf Walda Awas Oromo America Kibara Guyara Garekanke Shoti Lufte Awas Oromo Jinasa Oketif Galata Fulfina Gudan Sikab Horibuli Erogramo Saganta Wal Fakatun Walette Devina Nagan Nuf Jirago Atillen Galatomi Galannife Bilisumma Hata Hunja Rabbin Abba Ilman Kepi Ilman Ke Kapayda Kabu Kaada Abba Tuli Rabbi Sihakodum Text message warra chirra angotani yerote teñe texti de debe no wanin jirref no tingadina yada mata ke sani sagale da warab de yonu ergitan video one akadabar sun barbad de new jirate no ergitan achirra nifurana kana ne chi warra text message ergitani text message ke san debi su di surani nun ko matana na mota baye to barre sa wanta tef fayanufta nufjirada injifannon kadilman oromoti qabson ittifufa